Maal jetta Tupac? Yes. Way Tupac. Inni maqaa na balleessa walumaan narraa sun. Sitti maree si biraa ta'e. Ciao. Nama 100,000 100,000. Tokko ana waliin haasa'a. Ati waa nyaadhuu fi haasisanii. Akkam jettee inni maqaan isii? Nasraa maqaa TikTokiiti moo maqaa original? Oromoon nama shawwaduu jammartee maqaa lama qabdi. Wallaan battaala boo kun. Wallahi. Bannaa shin maal jettu mee amma? Bakka ibsa abdii irraa muranne dhiisu waan dhufee waan jenne mirkaneessu waan jettu. Maa jette bannaa shin? Bannaa shin naa taatee jirta dammoo. Bannaa shin ati naan taane dhiisi. Bannaa shin maaliif beektaa? Sabboontuudha ati afaan Amaaraa faa jibbita. Lakki Sabboontuu originaala. Sila akkas ture garuu xiqqoo sa'aatus maal tokko ni beektaa kan biyya alaa kana jiru. An nama biyya alaa jiru ibsaa malee hin beeku. Dhugaa moo ijoollee? Kan ibsaa dura biyyaa bee jira sa'aatus maal jaanii jabaa tokko kan hogguu haasa'u suma fakkaatu. Bannaa ishiin jaaguu haasa'u. Sii galee. Bannaa shin brother ta'uun oolu wal na barsiisi. Ijoollee baaleeti dhugaa rabbi ijoollee ganda keessaniiti. Mee Fatheriin background ijoollee baay'ee qaba. Mee Mee bakka ijoollee brother ta'uun oolu fatheriin ijoollee baay'ee qaba kan hin beekne iyyuu. Ammas ilaalata hin geenye maal naa taatee jirta naan jetta areedaa hin baafne ati. Ay, ati sanitti hiikkattee isaa ani bar naa taatee jirta siin jedhe sabboonummaa keettu naa ta'e malee yoo matti naa taate. Ee akkana yoo taate walii galla yaa anis bakka san ilaalu jira bar. Malee amma ati osoo na laallatte na guddifatta malee akkamitti ibsaan No osoo jiru. Asi guddisuu hin danda'u lakki nama guddaa barbaada. Ee ka anuu sanuma jedhaa waan Si hin wajji taane. rakkachuu hin danda'u bannaashin. Aniyyuu busy aniyyuu inkibikaabeedhaan busy akka ati na gootu hin barbaadu malee inkibikaabee hin jaaladhu ani. No, anuu siif yeroon qabu nama guddaa akka kiyyaa malee ati kunoo ni jarjartaa bara areedni tokko sitti hin jiru. Ijoolleen akkana ammaas ijoollee hawwituudha xaaxaa nama gooti. Ee ati dammoo ka areedaan beektu ani motheritti baheeti yaada. Moo areeda shanyumarraan garmuu baafne jechuu keetii kanaa waliin baastanii? Motheritti baaneen umartuu. Aha, hanganumaa isinif biqila jechuudha. Amma ijoollummaan qabdu jechuudha. Areedumaa siin biqilini malee. Haadha bannaa shin ganaa mucaa daa'ima harma mother hodheen quufne. Hanga waggaa meeqaa luuguu feeta harma mother? Luuguu waan biraatiif fayyadamanii harmaaf akkamiin luuguu fayyadaman? Abeet Oromoo. Hai maa afaan na jijjiirte? Maa afaan na jijjiirte obbolee? Dhagee obboleessi kiyya afaan na jijjiirte. Loqodaa wal dhaba. Loqodaa ani loqodaa harargee dubbadha. Loqoda harargee si haasaa yoo feete ani amma. Si caala akka harargeetti. Fakkeenyaaf amma hodhuunis numa jaamti. Ani harmoo harmaa maali harmaa motheriitu hodheen quufne ati jennaaniin akkas siin jee sii galee. Luuguu hin jedhamu kaa luuguu waan biraati yaada. Ayyee hodhuu ayyee. Ee akkasitti sirreeffadhu. Amma egaa Dammoo loqodaan nu wal dhaba laal loqodni keenyatti loqoda naannoo bahaatti akkas jenna nuti sii galee sorry. Ani kasiin jiru. Ati akkamiin fudhattee immoo akkas naan jechuun kee akkamitti hiikkatte silaa? Dhiisi akka itti hiikkadhe maal gochaa sitti himaa miti. Ati amma akkamitti amma maal naa himi waan itti yaadde san barachuu qabaanis. Naateen tokko jechuu Hayi. Gorsa namaa kana eenyu na Get! Gut, danke bei dir. Darbu keessa. Muta akkas. Ibsa. Wayyee Nasra. Mucaan afaan na jijjiiree oole yaa ibsaa mucaan waa meeqa afaan na jijjiiree meessa jirta yaa obboleessoo. Ijoolleen daa'imamaa akkas jettaan anin. Ati ni dhageessaa waan ani jee? Maal bes taa'ee waan nyaataa hin jiru. Akka daa'iman ta'e qullaa. Ibsaa furdatte dhugumaan boorcee baastee lakkaa taa'uu dadhabde kunoo mallaan si bosh bosh ta'e yaa ibsaa maashaallah. Maal jechuun afaan Oromoo kanallee itti naa qabi bannaati. Mucaan itti naa qabi. Aantee koottatummaan taa'e ibsaa mucaan nama sodaachisaa sawaan. Ani akkasiin jiru afaan Oromoo amma ati haasofte suni maal inni mee nutti himi mee nu hiiki mee. Dachina. Ati qoyi naannuma Baaleetti dhalattee ree ijoolleen Baalee bar siireesiidha. Afaan kutaa hundaa ni beekti loqoda hundaa. Ijoolleen mandaraati bookan mucaan. An shawaatti dhaladhe bannaati. Ijoollee mandaraa. Mandara. Rabbii jedhi wala. Hin dandeettu ijoollee durbaa ta'e ibsaan haasofsiistan. Dandeettu ijoollee durbaa ta'e ibsaan haasofsiistan. Deebitame. Inshaallah gaaf rabbi jedhee mi rufaati. Ramadaana booda inshaallah. Wallahi hanga ramadaana achuma jirra taa ibsaa. Egaa. Inshaallah. Oh my God. Lakki kaa isin bira dhufee isin waliin sooma. Hin maraate mucaan. Wallahi dhaamee achitti hiitanii la ila yaa Oromoo salphan. Ijoollee ibidda. Gaardii hedduu qabda ibsaa bakka niqniq yellam. Yellam yellam. Ijoollee qaraateen si wajji jira rabbi. Niqi niqi yellam. Banni Amaariffa banni Amaariffa. Niqi niqi. Mannoo. Qoy mee mana harka dhiqatee qoy. Aboo mucaa kana afaan Amaaraa. Amaariffa dhiisettee dhufi Amaariffa haasoftaa ta'ee Nasra. Naafid mee waan afaan Amaaraan beekne na se'u jira moo maal jechuudha inni? Ofii ati dhiis jetteen akkamitti Amaariffa haasofta deebite? Na jalaa taate dhaggeeffadhu ibsaa ibsaa yoomii miidiyaa irratti deebite amma akka duritti qaamii. Maa? Qaamii. Si yaanne wallaan. Gaafa biyya Faransaay achi deebi'ee deebi'a. Qaamiin maagara manaati. Qaamii jechuun kan manaan ijaaranii jiru qaamii siin jette. Antee ati mucaa baajaan Kanaafidha. dhaggeeffadhu. Ibsaan hanga ijoollee tana bira jiru maa yaadina wannummaan tiktookii jibbeef ibsaan tiktookii hamaa keessa jira yaa Oromoo. Baajaajii itti fakkaate ni fakkaate. Mucummaan kun atuu baajaaji na fakkaattee jirta meekoo. Ati dammoo makiinaa bulee fi baajaajii bulee waan taateef makiinaa bulee illee baajaajii ma si fakkaatti ree? Atummaan kunuu baajaaji fakkaattaa mee os deebi. Bannee chiikiin baajaajii jaalatti jechuun sun dhugaadha. Ashmuuriidhaan itti mataa jirti. Ara wanni akkasii hin jiru. Adabadhu. Ani baajaajii takka argeen beeku eegan biyyaa ani bee baajaaj baate. Namni baajaajii hin beekne iyyuu ijaan takka argee hin beekne iyyuu baajaajii maqaama baajaaj jedhu kan itti dhooynaan hin jaalatti. Qamisii ka uffatte martu. Qoy baajaajiin guyyaa meeqa dubra karaarraa mayxee ni beeyta osoo baajaaj ooftu. Ani moo? Astaghfirullahi al-azim. Ibsa maaliif Maa bannaa shin? Shaanxaa namaa takka shaanxaa si bira Ani sheeka takka masgiidaa baheen Dubartiin beeku. shaanxaa fudhachuu takka si biratti hin deebine. Nasra. Ooyye. Bakka chawu nagaan buli ba'uufi. Tole ibsaa keenyaa si jaalannaa fataa jayayyee bashannanii gaafa dhuftu nutti himi waan nu fiddu sitti himannaa. Inshaallah iyyee. Faransaa fi Jarman wal biraa fadhu dhufeetiin fudhaa fadhu boostaan na ergita. Aa hin dhufin hin dhufin hin dhufin deelivariidhaan si ergina. Maal goote ibsaa biraa? Ibsaa bira dubartiin dhaquun taatu. Ardee hin taatu hin taatu hin nyaatta hin ta'u hin ta'u wanni akkasii hin jiru. Kanaa miti bar nama biraa ka bira dhaqu qaba ibsaan ammaan hin biraa godha. Inni qabaatullee kama inni itti dhaqu san wayya ka dhuftu tun hin taatu. Bar galchaa waa naa fidee dhaqee yookaan fudhaa yookaan posta naa ergitaan jeeni. Si warri biyyaa kun dhufa akkuma biraatti beeytan waan fakkaata. Ka meeshaa sababattanii walitti dhuftan kun hin ta'u dhiisi. Waatu bada. Hoi ijoollee naantee. Ibsaa. Ibsaa. Ofi jarjarse. Ofi jarjarse. Dubbii baree beeku. Tana kana bannaa keessaa argatu. Si keessa keetti wallahi. Beekta. Wallahi arrabni isii dheeraadha jedhi ka። Biyya keessa. ታላቅ ነች እና በአንተ በኩል ስለሆነች ብቻ ነው ከአረበት አሳጠረ። Kana jaalamu. Waan takka yoo itti dubbatan waan takka wallahi homaan jenneen ani waan takka hin jenneen. Kana jaalama. Osoo jedheeni tiiktookiin cuftii iyyuu malee caahu bakka. Kan mallaaltee baajachuu jirtu takkitti mallaaltee beekte taala fuula kee. Amma seentee anistaan gootii sila osoo wanni jette osoo ani waa jedheeni amma appilikeeshinii tiiktookii iyyuu hin malee silkii ofii keessa. Bakka kun jirutti naasoo takka jedhe. Afaan jarjaree bilaa riikardii bilaa fokkotaa ittiin na qabatanii akkuma surii wannaa jedhan san. Maal lama si qabatanii ree karee fuutuu laaluu barbaadaa iyyuu malee. Jarjartee waan argite haasoo ta'e salphina kee fudhattee deemte. Bineensa baadii jette. Bineensi galgala. Bineensi baha ምናምን jennaani. Shaashii godhatee deema kun illee naqaan. Bineensi magaalaa gala jedheen ani shaashii godhatee deemuu jammare. Nu mul'ifti jennaan joonatti qabu. Dhugaa? Kun kanarratti agarra riikardii nutti tuulis. Seensisi ati. Alu. Haasaa sirreessi. Arabannaa ta'ammaa wallahi billahi osoo Seeraa si haasoo taasaa sirreessi. ta'ammaa bar Nama guddaa ijaan ija sirraa qabachuu miti adabaa miti. Karaa adabni baay'een hin baane obboleessoo. Goone xaase. Ishoominni ati deemii rafii ati gara kilaasii keetiin deemtu hin turtaas. Hin turtaa bannaa. Eenyu? Ii badee. Mee wallaahi jedhi. Bakka jamaal ol Eenyu inni akkaawuntiin maqaan maqamannatti himi. Daree itu jedha. Maali ol qabi? Naash hin jeeyin. Kamaa jettee? Naash hin jeeyin wallaahi. Eh? Hoolota. Tuni maa harargee ta'uu qabdi maaliif beektaa? Nu amma kinoo qortoodiinshoo nyaataa jirraami. Isiin waan alanshaan mara jima maseeti. Urratti ol qabi namaan jetti. Rabbi bakkalcha dhiisi. Irtafa. Deemraaf mee bakkalcha. Deemraaf. Irtafa. Ol seenee maa taanam? Ibsa, assalamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirta Biraazil? Nagaa galata rabbii fayyaadhaa. Fayyaa jiruun akkam? Nagaa wallah alhamdulillah. Maashaallah. Biyyittii akkam nagaa jiran biyyi? Anaa miti. Bareeda bareeda wallahi maasha Allahdha. Deebuu hin kenne? Hin deebi'u mucaan tasmaamee ni jiraasitti. Ee lakki tasmaameera gadi lakkisinaa. Lakkisnu.